Harka fuun akan jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa kun TVF5ti. TVF5 irraa oduu fi odeeffannoo isinitti himuudhaaf as istiidiyootti argamneeti jirra. Hordoftoota amantaa Islaamaa kanneen ayyaana Mawlidaa kabajan hundi keessanuu baga ayyaana Mawlidaatti ittiin isin ga'e isinin jedha. Oduu fi odeeffannoo guyyaa har'aa isinitti himuudhaaf as istiidiyootti kan argamu Lalisaa Lamuu Abboo Maqaasoo akkasumas Lammii Salamuun gama ogummaa teeknikaatiin dhufaana jira. Qophiilee keenya hamma xumuraatti nu daawwadhaa isinin jenna. Oduu fi odeeffannoo keenya biyya keessaatti eegallee gara bargamatti kan dabaru ta'a nu wajjin ta'a. Lalisaa. Egaa oduu odeeffannoo keenya qixeeffanneeti kan nuti jirru kan guyyaa irraa jechuudha. Hordoftoonni amantaa musliimaa akkasumas immoo kanneen ayyaana kana kabajan keessattuu jechuudha. Baga ayyaana Mawlidaa nagaan geessanii ittiin jecha ayyaanni kun egaa ayyaana guddaadha. Kan akka hordofan biratti akkasuma warra kabajan biratti akkasuma oduu odeeffannoo keenya irraatiin ammoo dhimma ayyaana Mawlidaa irratti kan fuulleffatu akkasumas immoo Itoophiyaa keessatti filannoo gaggeeffame egaa akkuma namuu quba qabu mootummaan naannoo Oromiyaas naannoo Amaaraas akkasuma naannoleen akka Gambeellaaf Beenishaangul Gumuz illee mootummaa naannoo isaanii hundeeffatanii kan isaan jiran jechuudha. Kan har'a gaggeeffamaati oole ammoo Somaalee keessatti jechuudha. Naannoo Somaaleetti mootummaa haaraa hundeeffatanii kan isaan jirani. Sanarraas kan waa dudubbannu ta'a gama kootiin dhimma ayyaana Mawlidaatii fi kan mootummaa naannoo Somaalee mootummaa hundeeffatan harka jira. Gama bargamatti deemnee barruun Bloomberg warroota soorii ta'an yookiin tujjaarota isaan jedhan san sadarkaa isaa baasiitti kan inni jiru as keessaa Afrikaan baay'ee fagaatteeti kan isheen jirtu abbaan qabeenyaa Afrikaa kan Naayijeriyaadha. Aliko Dangote jechuudha. Isaanis daawwattoota keenya biraan eenyuta sadarkaa jalqabaarra jira kan jedhu kan isaaniin biraan geenyu ta'a. Gama biraatiin immoo as biyya ollaa keenyaa mormiin Sudaan guyyaa kaleessaaf gaggeeffamaatti ture jira. Tibba kana keessatti murtiiwwan garaagaraa gama mootummaa Sudaan yeroo ammaa kana biyya bulchaa jiruun lallabsama jedhameeti kan eeggamu ta'a. Kanaaf kanneen biraa sa'aatii qabanii kan itti fufnu ta'a. Amma gama ayyaana Mawlidaa kanatti dabarree daawwattoota keenya biraan oduu fi odeeffannoo keenya kan geenyus ta'a. Ayyaana Mawlidaa akkuma beekamu hordoftoota bakka baay'eetti jechuudha. Ayyaanni Mawlidaa kun irra jireessaan kabajamu haa baatu malee biyyoota garaagaraa keessatti naashinaal hooliidee ta'eeti kan inni kabajamu. Fakkeenyaaf biyyoota akka Afgaanistaan keessa, Aljeeriyaa, Baareen, Beenii akkasumas Kaameruun fageessa jechuudha. Biyyoota Afrikaa adda addaa keessatti guyyaan kun yookiin guyyaan ayyaana Mawlidaa akka guyyaa biyyaalessaa ta'eeti kan inni kabajamu jechuudha. Sababiin ayyaana kana yookiin kabaja ayyaana kana maalidha jennee yoo kaasne guyyaa dhaloota Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaa irraa eegaleeti akka kabajamu beekamaadha. Guyyaa kabaja nabiyyi yookiin dhaloota isaanii sababa taasifachuudhaan kan kabajanii garuu biyya keenya keessatti ammas baay'ee kabajamu baatullee isa duraa yookiin ammoo isa asiin duratti seenaa keessatti kabajiinsi isaa baay'ee tokko akka turedha. Boodarra garuu gama shari'aatiin hojii wal qabatee haalli kabaja isaa akka saniin yookiin ammoo akka eeggamu sanitti baay'ee kan hin taanedha. Garuu ammoo pirezidaantiin erga dabarsanitti kan isaan jiran. Sanaan egaa pirezidaantiin mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa jechuudha. Dhimma kana ayyaana Mawlidaa sababeeffachuudhaan uummata hordoftoota amantichaatiin akkasumas ayyaana kana kanneen kabajaatii jiraniif wayita ayyaana kana yaadattan akkasumas immoo wayita ayyaana kana kabajanii namoota qe'ee isaaniirraa buqqaan beela'anii fi dararaawwan garaagaraa keessatti kufanii jiran yaadachaa akka ayyaana kana kabajan jechuudhaan. Egaa pirezidaantiin mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa muftii Hajii Umar Idris dhimma kanarratti dhaamsa dabarsaniiti kan isaan jiranii. Egaa pirezidaantiin mana maree dhimmoota Islaamummaa Itoophiyaa jechuudha ayyaanota amantaa musliimaa irrattis akkasuma kan kiristaanaa irrattis akkasuma hordoftoonni amantii kiristaanaas biyya kana keessatti kan baratame aadaa waliin jiraachuu ibsoota ayyaanaa walii baasuutii fi gama kanaan walii kabajuutu beekama. Kanarratti egaa hordoftoonni kan ayyaana kana kabajaatii jiran dhalachuu Nabii Muhammad sababeeffachuudhaan ayyaanni kun akkuma jalqaba kaastee biyyoota Afrikaa keessaa biyyoota garaagaraa keessatti ni kabajama. Biyya keenya keessattis hedduminaan kabajamuu haa baatu malee kan sirnaan kabajamudha. Sababuma ayyaana kanaan kan wal qabatillee kalaandariiwwan garaagaraa cufamuudhaan guyyaan hojii dhorkaa ta'ee guyyaa kana kabajaa kan jiranii. Ayyaanni kun kalaandarii biyya tokkoo dhaalchi jechuun immoo ayyaana guddaadha. Kanaan egaa ayyaanni kun ayyaana nagaa, ayyaana jaalalaa, ayyaana milkii akka ta'uuf immoo gama pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatiinis gama kanaan dhaamsa dabarsaniiti kan isaan jiranii obbo Shimallis Abdiisaa jechuudha. Kanaan egaa waan ibsa isaanii irratti waan ayyaana kanaan keessatti wal qabatuun yeroo garaagaraatti wayita ayyaana
namoonni kaan ni beela'u ni dheebotu kaan immoo qe'ee isaanirraa buqqa'anii rakkoowwan Itoophiyaan keessatti kuftee jirtu rakkoo dararaa hamaa keessa jiru kan beelli miidhee akkasuma hongeen rukutee jiru immoo lammiileen keenya ni jiru. Wayita ayyaanni kun kabajamu egaa wal yaadachaa namoota beelaan warroota dheebotan warroota qe'eerraa buqqa'anii dararaa hamaa keessa jiran yaadachuun barbaachisaa ta'uu isaa himaniiti kan isaan jiranii kana namoonni hundumtuu irratti walii galaa. Haa ta'uutii ayyaana kana booddee kan godhamuu qabu fakkeenyaaf namoonni ayyaana kana kabajaa jiran ayyaana kana maatii isaanii waliin har'a kabajaa jiru booddee boriftaan booddee ammoo ayyaana kana sababeeffachuudhaan namoota kanaaf dirmachuu millachuu akka qabanidha kan nuti gama keenyaan illee dhaamuu barbaannu. Egaa ayyaana gaafa jennu yeroo hundumaatti nuufillee ayyaanmadha. Lammiileen keenya obbolaan keenya ollaan keenya akkasumas immoo hordoftoonni amantii musliimaas kan kana hordofanis haa ta'u egaa amantootuma musliimaa keessa ta'e kan hin kabajan jiru kan kabajan jiru kan dhaamsa dabarsaafii jiru warreen ayyaana kana kan holiida kana kabajaa ayyaanni kun irra jireessaan biyya keenya keessatti fakkeenyaaf naannoowwan akka Tigraay Najjaashi fa'i biratti baay'inaan kan kabajamuun beekamu naannoo Tigraay keessatti irra jireessaan akka kabajamudha. Akkasumas naannoo keenya biyya keenya keessa illee ta'e gama naannoo kibbaa iddoon akka Guraagee fa'i jechuudha. Naannoo garasiisanitti irra jireessaan kan kabajamudha ayyaanni kun. Kanas ta'essan guyyaa har'aa kana ayyaanni kun magaalaa Finfinnee keessatti illee iddoo adda addaatti ayyaanni kun bal'inaan kan inni kabajamu akkuma jalqaba irraa tuquuf yaalee biyyoonni adda addaa akka ayyaana biyyaatti yookiin naashinaal holiidee jedhaniiti kan isaan itti kabajanii sababa jalqaba nu kaasne wajjin kaasee jechuudha. Kana wajjin qabsiisee garuu guyyaa kanatti jechuudha gaarummaa nabiyyiin dalagan yookiin immoo gaarummaa isaan dalagan san itti yaadachuu akka ta'ullee ergaan qaamolee adda addaa dabarsan. Kana irratti egaa pirezidaantiin mana maree dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa dhaamsa dabarsan keessatti kan isaan tuqanii ergaa Nabiyyu Muhammad dhalatee kaasee wal dhabdeen namoota gidduu jiru nagaadhaan deebi'eera. Lolli waraana addunyaa garaagaraa babal'ataatii ture illee haala nagaa fi tasgabbiitti qajeelee jira. Kun ayyaana nagaa ayyaana guddaatii fi keessattuu hordoftoota amantichaa akkasuma hordoftoota ayyaana kana kabajan biratti warra ayyaana kana kabajan biratti iddoo guddaa qaba waan ta'eef dhalachuun Muhammad waan guddaa waan addunyaan kun raajeffattuu fi taateewwan dinqisiisoon addunyaa kana irratti guyyaa itti taa'u waan ta'eef sana yaadachaa hojiiwwan inni hojjechuu gaarummaa inni jalqabsiisuu fi imalawwan namummaa garaagaraa raawwachuu akka kabajan jedhanii kan isaan jiranii kana irratti dhaamsa kana dabarsanii jiru. Akkuma kaaste gaarummaa isaan dalagan san akkuma seera amantichaatti yookiin ammoo akkuma shari'aa jedhutti itti fufuun akka barbaachisuu fi gaarummaa isaan dalagan san ilmi namaa namummaa isaatiin qofa kabajamuu akka qabu biyya keessatti keessumaa yeroo nageenyi jiru iddoo adda addaatti yeroo isaan nageenya kadhataa fi turan wantoonni adda addaa waan jira keessatti seennee irraa haasoo haa baannu malee kanaaf gaarummaa san itti fufsuudhaan dhaloonni namaa kun wal jaalachuun tokkummaadhaanis wajjin deemuun barbaachisaa akka ta'e kan fudhatamu waa ayyaana irraa kana jennee qabxii keenya isaatti kan dabaru ta'a. Qabxii keenya isa taanuun Somaalee keessatti kan geggeessinu. Somaalee keessatti akkuma beekamu erga as magaalaa Finfinnee keessatti filannoon yookiin ammoo mootummaan haarofni hundeeffamni isaa raawwatee booda Jijjigaa keessatti yeroo baay'eedhaaf waan kana eegamaati kan ture irra jireessaan Somaaliyaan filannoo ishee illee duubatti naannoo adda addaatti sababa adda addaatiin duubatti buttee geggeessuu wajjin wal qabatee naannoo san keessatti filannoon amma geggeeffamaa jiru kun geggeeffamee dhumate kun ammoo pirezidaantii biyyattii kan duraanii turan obbo Mustafee Muhammad gama aangootti fidaniiti kan isaan jiranii yookiin ammoo muudama isaanii yeroo lammaffaatiif kan isaan laatanii fi kan isaan jiranii isarraatti haa dubbannu. Kanarratti egaa waan baay'ee dubbachuu dhufeessisaa keessattuu Somaalee keessatti lammiileen Oromoo baay'een achi keessatti dararamatii turan bara mootummaa yookaan sirna bulchiinsa wayyaanii akkasuma bara abdii illee pirezidaantii ta'eetii ture Somaalee keessatti lammiileen Oromoo fi Oromiyaa hedduun qabeenya isaanii itti gatanii namummaan isaanii achi keessatti salphatee akka hin taane ta'anii achi buqqa'anii goleewwan Oromiyaa garaagaraa keessattidha kan isaan bittinneeffamanii jireenya akka itti uffan taasifamaatii ture. Rakkoowwan garaagaraa uummata Oromoo qe'ee isaa irratti bolaatee waliin jiraatuun kan mudataatii ture. Haa ta'uutii malee garuu Mustafee Muhammad erga pirezidaantii itti dhufanii hojiiwwan jaalalaa akkasumas immoo kan nageenyaa hojjechuun lammii Oromoo fi Somaaleen obbolaa ta'uu isaanii mirkaneessuu qabu jechuudhaan hojiiwwan gaggaariidha kan Mustafeen hojjetaatii ture jechuudha. Mustafee Muhammad egaa nama uummata Oromoo biratti illee jaalatamummaa guddaa qabanii akkasuma lammiilee biyyattii biratti illee nama kabaja guddaa qabanii. Egaa manni maree naannoo Somaalee akkasumas caffeen kan Oromiyaadha mana caffee jennu san jechuudha. Yeroo ammaa kana akka isaan waggoota 5 fuuldura jiraniif illee pirezidaantii mootummaa naannoo Somaalee ta'anii hooggananiif
filataniiti kan isaan jiranii. Isaanis ammoo aangoo kana fudhachuudhaan waadaa seenaniiti kan isaan jiranii. Kanarraa kan hubannu akkuma jalqabayyuu kaasuuf yaalee mootummaan naannoo Oromiyaas namootuma yookaan immoo pirezidaantii Maduraan bara waggoota 3 fuuldura keenya booda keenya tureen bulchaa turee fi kan inni aangoo waggoota 5 dheeressee fi akkasumas naannoowwan garaagaraa keessatti sanatu mul'ate naannoo Amaaraa qofadha kan jijjiirraa aangoo taasisee. Kana keessatti egaa Somaaleenis yeroo ammaa kana waggoota 3 darbaniif nama Somaalee bulchaa ture ammas waggoota 5 fuuldura jiraniif akka inni Somaaliyaa hoogganuudhaaf aangoo yookaan imaanaatti kenneetti kan inni jiru. Sanarraa nageenyi Somaaliyaa keessatti baay'inaan hin mul'ataatiin ture rakkoowwan nageenyaa akkasumas immoo hokkorawwan dinagdee garaagaraatu ture keessa magaalaa guddoo Somaaliyaa Jijjigaa keessattis haa ta'u Oromoonni baay'een achi keessa kan jiraatan rakkoowwan garaagaraa saaxilamaati kan isaan turanii. Mootummaan naannoo Oromiyaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaallee sirna sanarratti argamuudhaan ergaa baga gammaddaniitii fi akkasumas obbolummaa uummata Somaaleetii fi kan Oromoo dabarsaniitii kan isaan jiranii. Kanarraa egaa gara fuulduraatti aangoon kun maal fakkaata maaltu hojjetamaa karoorri qabameetii jiru maal fakkaata kan jedhu waan gara fuulduraatti ilaalaatii deemnudha. Filannoon sun xumuramee egaa yeroo ammaa kana aangoon kan paartii badhaadhinaa kan mootummaa federaalaatti jiru waan hunduu waliigalaan dhumatee gara hojiitti kan seenamaa jiru fakkaata. Kanarraa egaa waan bulchiinsa mootummaa naannoo Somaaleedhaan wal qabates asuma irratti xumurree egaa bara hojii gaarii isaanii hin jenne filamuu isaaniitiifis baga milkooftan isaanii hin jenne wanti guddaan uummata isaanii tajaajiludha. Keessumaayyuu rakkoo hawaasni qabu gama adda addaatiin naannoo sun naannoo gammoojjii ta'uu wajjin wal qabee rakkoo hawaasa dinagdee adda addaa jiraachuuti mala rakkoo kana furuudhaaf uummata isaaniitti waadaa seenan san hojiitti deemsisuun barbaachisaadha. Hundi namaatu jechuudha. Aangoo argachuun qofti gahaa miti. Aangoo isaa kan uummataa ta'uu qaba. Aangoon kan uummataati jenneeti siivikii irratti qabaranne aangoo uummataa ittiin tajaajiludha. Uummata ofiitti yoo hin tajaajille aangoo qofa qabaate faayidaa isii hin qabu. Aangoon kan kee uummata kan keetiin bareeda. Yoo uummata kan kee rakkoo keessaa baaste waan inni barbaadu yoo guuttee fi mirgaa fi dirqama isaa kabajsiistee fi itti deemtee aangoon kan keessa kan bareedu warroonni mudamanis baga gammadanii kanaaf aangoo fuuldura Itoophiyaa keessatti ammoo akkasuma naannolee Itoophiyaa keessa jiran 11 keessatti rakkoowwan nageenyaa akkasuma qaala'insa jireenyaatii fi rakkoowwan garaagaraa Itoophiyaan keessatti kuftee jirtu keessaatii baasuudhaaf imaanaa federaa guddaatu akka jira. Sanaan immoo nageenyi biyyattii tasgabbaa'ee gara fuulduraatti akkasuma Itoophiyaan dinagdee IMF gadda baaseen kan wal qabatu rakkoo hamaa keessa jirti. Sana furuudhaaf aangawoonni muudaman gama mataa isaaniitiin dirqama mataa isaanii bahuu qabu kan jennu ta'a. Kana yoo jennee bara gamatti jennee asuma biyya ollaa keenyaa Sudaanitti qaariidhaan hokkora Sudaan keessatti jirurraa waan tokko haa tuttuqnu. Egaa Afrikaa keessatti yeroowwan garaagaraatti kan irra deddeebiidhaan mul'atu humnootii mootummaa dabalatee kan humnootii mootummaa abbootii hirree deeggaranii hokkora garaagaraa kaasuudhaan beekamu. Sudaan keessattis kan dhalateetii jiru kanuma namoonni sirna abbaa hirree deeggaranii fi tumsa abbaa hirree barbaadan akkasuma miilitarii siistemiidhaan buluu warreen fedhan namoonni 1,000 wal ta'an wal gurmeessuudhaan military system biyya kana bulchuu qaba hoogganuu qaba jechuudhaan daandiitti bahuudhaan sagalee isaanii dhageessuun mormii hadhooftuu fi jibbisiistuu taate dhageessanii kan isaan jiranii sanarraati waan tokko ollaan keenya Suudaan erga bara 2019 Omar al-Bashir aangoorraati kaafamanii as haalli jirtu ulfaataa akka ta'edha. Yeroo Omar al-Bashir kaafamanis ni yaadanna yoo ta'e sababuma xiqqoodhaan kan inni rakkoo keessa seenee ture waan dhimma daabbootii wajjin wal qabsiisu kan rakkoo nama guddaa san yookiin nama sodaatamaa san aangoorraa fuudhee amma mana hidhaa keessatti isaan darbee amma immoo akkuma jalqaba irraa kaastee mormitoonni Suudaan garee dimokiraasii akkam feene kan isaan kaasanii garee dimokiraasii kan jedhamu kamidha jechuun warroota mootummaa ce'umsaa geggeessaa jiran jechuudha. Qaamolee san aangoorraa kaafamanii warroonni humna waraanaatiin deeman olaantummaa akka qabatudha kan isaan gaafatanii. Kun ammoo xiqqoo maal agarsiisaa haalli naannoo san keessa jiru keessumaayyuu filannoon geggeeffamu wajjin wal qabatee osoo filannootti hin deemin dura fonqolchi geggeeffame sun tasgabbiin jiru baay'ee tokko akka burjaaji'u taasiseeti kan inni jiru. Somaalee keessatti qaamoleen yookiin ammoo deeggartoonni Omar al-Bashir baay'een isaanis harkaan kallattii adda addaatti keessa galfachuudhaan biyya san tasgabbii akka hin arganne taasisaa jirti kan jedhanis ni jiru. Garuu ammoo guyyoota ta'an keessatti bulchiinsi ce'umsaa Suudaanii fi carraa biraa yookiin ammoo murteewwan haaraa dabarsuu akka danda'u yookiin ammoo bulchiinsi ce'umsa Suudaanii jechuudha murteewwan garaagaraa dabarsuu ni danda'a jechuudhaan kan miidiyaalee adda addaatti tilmaamaatti kan isaan jiranii keessumaayyuu deeggartoonni raayyaa ittisa biyyaa akkasumas mootummaa ce'umsaa siivilii ta'ee jarri lamaan tokkummaa dhabuu yookiin ammoo walii galanii hojjechuu dadhabuun rakkoo biyyattiitiif ol ka'aati akka jiru yookiin rakkoo biyya san keessatti ol kaasaa akka jiru kan himamu.
qoodiinsi isaanii yookiin immoo gama siviilitii fi gareewwan humna waraanaa jidduu jiran kanneen amma fakkeenyaaf hiriira kanaaf sababa ta'an yookiin akka hiriirri kun ba'u sababa ta'an jidduu isaanii masaraa keessatti waliigalteen akka hin jirre tokkummaa akka hin qabne kan himamaa kan isaan jiru. Keessaa kan hubachuun danda'amu masaraa mootummaa Sudaan fuuldurattidha waan kun kan geggeeffame kan qindaa'e jechuudha. Kanarraa kan hubachuun danda'amu qaamni hokkora kana qixeessee fi humnootiin waraana kana deeggaranii fi military siistemiin akka Sudaan bultuu qaamonni deeggaran achuma keessa kan jiru ta'e. Gama biraatiin ammoo ji'a baatii fulbaanaa bara darbee keessa jechuudha. Fonqolchi mootummaa pirezidaantii yookaan immoo muummee ministeera Abdallaa Hamdaakoon irratti yaaliin fonqolchaa gaggeeffamee turuunsaa ni yaadatama. Sana hordofuudhaan egaa lammiileen biyyattii keessatti hokkoraaleen garaagaraa yaadonni deeggarsaatiif mormii garaagaraa dhoheeti kan inni ture. Kanaan wal dhabdeen mootummaa ce'umsaa namoota mootummaa ce'umsaa deeggaranii fi kanuma amma kaasaa turre humnooti militarii siistemii yookaan immoo abbaa hirreetiin buluu akka biyyattiin qabdu kan deeggaran jiru. Isaan kun mootummaa ce'umsaa kana keessa ta'anii sagalee wal fakkaataa fi wal faallessaadha kan isaan qabanii. Kun dhiibbaa akka isaan wal ta'anii biyyattiin geggeessineef hin hoogganneetii fi yeroo itti Sudaan rakkoo hamaa keessa jirtu dhimma hidha laga Abbayyaatiin wal qabatee Itoophiyaa wajjin kokkee wal qabaate kan isaan jiranii. Gama Sudaanii gama Gibxiitiin illee michuu Itoophiyaa turuu isheetiin Gibxiin illee deebitee wayita isheen Gibxiitti michoomtu Gibxiin illee wayita rakkoo akkasii argitu ija gaariidhaan kan ilaalledha. Haa ta'uutii garuu yeroo ammaa kana hokkorri akkasii Afrikaa keessatti baay'atee jira. Keessumaayyuu maal taajjabda seetii as biratti deeggarsi kun deeggartoota raayyaa ittisa biyyaati yookiin humna waraanaa biyyaati. Osoo humna waraanaa hin deeggarin ta'e osoo faallaa mootummaa ta'e humna waraanaa tarkaanfii irratti fudhatu laale. Keessumaayyuu masaraa mootummaa fuu dhaabbatanii hiriira geggeessuu jechuun baay'ee cimaadha. Atamas magaalaa Finfinnee naannoo bakka sanatti waan abjuudhaan sitti dhufuu hin dandeenye biyya kana keessaa jechuudha. Biyya biraas deemuu dandeessa bakkoota adda addaa kaasuu dandeessa. Waan hin yaadamne garuu ammoo lammiileen biyyattiidhaa sanbata darbe kana masaraa mootummaa biyyattii dhaabbatanii hiriira kan isaan geggeessanii garuu ammoo as biraa waan tokko ergaa tokko dabarsuu danda'a haalli kun. Sababiin isaa uummanni hundinuu wal qixxaasu ta'e barbaachisaadha. Sababiin isaa fakkeenyaaf namni si deeggarus kan si deeggares hiriira yoo geggeesse osoo rakkoo hin uumin osoo hokkora hin uumin mirga kan kee baatee deebitee gaafii kan kee gaafattee nagaan deemuun baay'ee barbaachisaadha. Kanarratti wanti hubachuu dandeenya amma Umar al-Bashir waggoota 30 Sudaaniin humna hamaa itti bobbaasuudhaan jilbeenfachiiseeti kan inni bulchaatii ture. Kun ammoo biyyattii keessatti Sudaan keessatti jechuudha. Dimookiraasiin tokko waggoota 30tiif fooliin dimookiraasii illee osoo hin dhaga'aminidha kan inni ture. Mootummaan ce'umsaa amma Sudaaniin hoogganaatii jirullee humnoota siivilii amma fakkeenyaaf muummeen ministeera Abdallaa Hamdaakoon humnoota siivilii keessaati kan isaan filamaniiti kan isaan turanii. Kana jechuun humnoota siivilii fi humnoonni militarii wal ta'uudhaan biyyattii ceesisuudhaaf mootummaa ce'umsaa mataa isaanii waggoota 3dha kan isaan hoogganaatii jiranii. Haa ta'u kana keessatti maaltu hubatamuu qaba? Afrikaa keessatti dur abbootiin hirree aangoo jaallatu aangoo Afrikaa keessatti kan isaan qabatanii jiran jenneeti kan komatamu. Haa ta'u humnootiin abbootii hirree deeggaran akkasii wal gurmeessuudhaan wayita isaan sosocho'an immoo baay'ee kan nama qaaneffachiisudha. Haa ta'u garuu Afrikaa keessatti dimookiraasiin dagaaguudha qaba. Sirni dimookiraasii babal'achuu qaba. Kana keessatti humnootiin filannoodhaan aangoon filannoodhaan darbuu qaba jedhanii amanan babal'achuu qabu. Humni abbootii hirree fi militarii siistemii deeggaru qawweedhaan buluu qabna qawween bulchuu qabna jedhan immoo biyya kana keessatti jechuudha. Afrikaa keessatti hedduminaan umriin isaanii dheerachuu hin qabu. Haa ta'u kanarraa maal hubanna? Fakkeenyaaf pirezidaantii muummeen ministeera Sudaan Abdallaa Hamdaakoon hokkorri akkasii kun nageenyaan furamuu qaba. Tasgabbiidhaan mareedhaan malee homtuu hokkorawwan akkasiitiin akka pirezidaantii Omar al-Bashir hokkoraatiin wanti aangoorraa buufamuu hin jiru jechuudhaan daadhatanii kan isaan jiranii. Keessumaayyuu isaan qaama garaagaraatiin walitti dhufeenya isaanii fooyyessaniiti kan isaan jiran. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne biyyattiin sun waggoota dheeraaf shirokkeessummaa idil addunyaa keessa liistii warra biyyoota shirokkeessummaa deeggaranii jedhamuudhaan Ameerikaan keessatti darbatamtee kan isheen turte. Israa'eel walitti dhufeenya ishiin qabdu akkasumas biyyoota miidil iistiin yookiin giddu galeessa wajjin walitti dhufeenya ishiin qabdu baay'ee tokko akka cimaa ta'e rakkoo guddaa akka qabu beekamaa ture. Garuu ammoo erga pirezidaantonni kunniin lamaan yookiin immoo mootummaan ce'umsaatii fi humni waraanaa siviilitii fi humna waraanaa walitti madaqanii bakka tokkotti dabalamanii aangoo san qabatanii booda hamma tokko jijjiiramoota gama kanaan qabdu akka agarsiisteedha. Keessumaayyuu gama waraanaatiin kan biyyattii bulchaa jiran Jeneraal Abdul Fattah Abdurrahmaanii wajjin dabalatee Mohammad Hamdok isaan wajjin walitti dhufeen jiru gaarii tokko akka ta'e kan isaan kaafamaati kan ture. Garuu ammoo akkuma jalqaba nu kaasne biyyoota Afrikaa irra keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf Maalii fudhachuu dandeenya akkasumas
biyyoota hedduu keessatti jechuudha. Yeroo dhiyoo kana keessa taateen ta'e taatee baay'ee tokko cimaa akka ta'ee fi keessumaa biyyoota gama kaabaa jiran, Afrikaa jiran rakkoo akkasii akka qaban beekamaadha. Biyyoonni akka Maalii fa'aati akkasumas biyyoonni naannoo san keessa jiran Chaad fa'a biyyoonni naannoo san keessa jiran irra jireessa isaanii rakkoo kanaaf saaxilamu rakkoo guddaa kan qabanidha. Wanti kun ammoo deeggartoonni kunniin mirga barbaada abbaa barbaadan deeggaruun ammas akkuma kaafamu barbaachisaadha. Garuu ammoo mootummaan biyyattiidha guyyoota itti aanan keessatti imaammata muraasa bulchiinsa ce'umsaa biyyattii haaraa fiduu akka danda'an torbee kana keessatti kan eegamu ta'a jechuudha. Kana yoo jenne egaa Sudaan rakkoo itti kufaatii jirtu kana keessaa furmaanni mootummaa ce'umsaa isaan qabatanii turan kana qofa akka ta'edha kan isaan kaasanii muummee ministeeraa Abdallaa Hamdaakoom jechuudha. Kanarratti humnootiin miilitarii siistemii deeggaraatii jiraniitii fi keessa taa'uudhaan immoo mootummaa ce'umsaa keessa taa'uudhaan aangoo mootummaa ce'umsaa itti qaban kana of harkatti galfachuu kanneen fedhan illee ni jiru. Gamitti deemaa gamitti furmaata argata kan jedhu ammoo hordofnee kan daawwattoota keenyatti himnu ta'a. Kana yoo jenne yeroon keenya deemaa waan jiruuf egaa Bloomberg dhimma namoota dureessota addunyaa kana to'atanii maallaqa gurguddaadhaan egaa biliyooneroota addunyaan kun qabaattee jirtu toora isaanii baaseeti kan inni jiru. Kana keessatti egaa namoonni teknooloojiidhaan daldala geggeessan kan lammiilee Ameerikaa ta'an jechuudha. Ijoolleewwan Yuunaayitid Isteet hin danda'amne sadarkaa hedduminaan qabataniiti kan isaan jiranii. Kana keessaa Chaayinaan illee amma tokko keessa jirti. Kanaan garuu ijoolleen Afrikaa daldala kanarratti bobba'anii yookaan industirii yookaan teknooloojii keessatti biliyooneroota ta'an hedduun hin mul'anne. Namni tokko namni sadarkaa 243 jiru kan South Africa irra jirudha. Akkasumas ammoo sooressi yookaan immoo dureessi beekamaan Nigeria keessatti argama. Sanarraati waa tokkoqnee yeroo keenyatti fayyadamuudhaan nagaadhaan. Barruu kana yookiin barruun Bloomberg baasetti jira. Inni biraa Forbes dhimma kanarratti irra jireessaan baasuun kan inni beekamu. Garuu ammoo barruun kun Bloomberg guyyaa kaleessaatti kan inni baase namoota sadarkaa qaban tokko amma shanitti kaasuudhaaf Elon Musk beekamaadha. Namni kun gama teekinooloojiitiin keessumaayyuu akkasumas SpaceX bara 2002tti kalaqee jira. XCOM bara 1999 irratti eegalee PayPal akkasumas ammoo Telas Motor bara 2003 keessatti teekinooloojii kanaan nama beekamuudha. Irra jireessaan qabeenyuusaa yoo xiqqaate doolaara biiliyoona 236 horachuudhaan Ameerikaa irraati. Irra jireessi isaa teekinooloojii wajjin walitti hidhata kan inni qabu sadarkaa jalqabaarraa taa'eeti kan inni jiru. Jeffrey Bezos yoo ilaalle namni kunis ammoo lammii Ameerikaati. Keessumaa gama Amaazonii beekamaadha. Kubbaaniyaa guddaadha. Kubbaaniyaan e-commerce'n Amazon inni walitti qabatee jiru akkasumas investeroonni inni taasisu gama computer engineering akkasumas gama media property adda addaatiin wanti inni hojjetu baay'ee tokko beekamaadha. Walumaa galatti innis doolaara biiliyoona 192 walitti qabatee jira. Innis damima teekinooloojii keessa kan inni jiru gama teekinooloojiitiin irra jireessa isaatiin kan sadarkaa kanarratti argamu jechuudha. Namoonni nuti maqaa guddaan sadarkaa duraatti kaasaa ture kanneen akka Bill Gates fa'aa duubatti kan isaan deebanii jiranii keessumaayyuu Mark innis sadarkaa 7ffaarra jirantti fakkaata. Duubatti kan deebi'ee jira keessumaayyuu maayinasii keessa jiran jira. Koostiin isaa sababoota garaagaraa dhiyeenya kana mudatanii wajjinis wal qabachuus danda'a. Garuu ammoo sadarkaa amma inni jiru kanaan biyyoota Afrikaa keessaa akkuma jalqaba kaate Aliko Dangoteen doolaara biiliyoona 19.2 walitti qabateeti kan inni jiru. Kanarratti amma fakkeenyaaf yoo kan kaasnu ta'ee Bill Gates sadarkaa 4ffaadha qabatee kan inni jiru. Yeroo Elon Musk sadarkaa 1ffaadhaan jechuudha doolaara Ameerikaa jechuudha. Waan ulfaataa ta'e garaagarummaa hedduminaan kan inni qabu 236 biliyoona 236 doolaara Ameerikaa walitti qabaachuudhaan kuufateeti kan inni jiru bara kana keessa jechuudha. Haa ta'u garuu Bill Gates ammoo doolaara Ameerikaa biliyoona 130 qofa walitti kuufachuudhaan garaagarummaawwan biliyoona lamatti dhiyaatuun kan inni caaleeti kan inni jiru. Kanaan egaa Bill Gates rakkoowwan garaagaraa koovidiidhaan wal qabataniin illee komiin garaagaraa irratti ka'aati kan inni ture. Sana keessatti kufee chaalenjiiwwan garaagaraatu saquun namaa ture. Bill Gates rakkoon kanaan cinatti haadha manaa isaatiinis wal hiikuun akka rakkootti fudhatee jira. Barruun tokko garuu isaatti hammas guddaa ta'uu dhabuusi danda'a. Garuu indirectly kallattii adda addaatti miidhamaniiti kan isaan jiranii. Elon Musk fudhatee ispeesiiwwan adda addaa yeroo adda addaatti teekinooloojii fudhachuudhaan ammas
gama kubbaa kana dhufuudhaan yookiin ammoo fandiiwwan gama dirree kubbaa adda addaatiin beetingii adda addaatiin taasisuun wajjin wal qabatee namni kun gama adda addaatiin addunyaa indaastirii keessa seeniiti kan inni jiru. PayPax kana soo fudhattee boodarra kan inni gara SpaceX kan inni jijjiiramee walumaa galatti namni kun milkaa'inni isaatiif sadarkaa jalqabaarra akka ta'uuf keessumaa gama teekinooloojii kanaan faayidaa guddaa akka qabu hubachuun ni danda'ama. Afrikaa keessaa sadarkaa jalqabaarratti namni argama jedhamu Aliko Dangoteen sadarkaa duubatti kan isaan jiran baay'ee tokko sadarkaa dhibbaaf. Keessattuu Aliko Dangoteen Afrikaa keessaa bakkeewwan gurguddoo garaagaraatti Itoophiyaa dabalatee biyyoota industiriin hin qabne keessatti oomisha simmintoo oomishuudhaan kan inni beekamu Afrikaa keessatti jechuudha. Amma Itoophiyaa keessatti simmintoon baay'ee jaallatamaa filatamaan ta'e kan isaati. Sanaan egaa Afrikaa keessa sadarkaa tokkoffaa qabateeti kan inni jiru. Garuu akka addunyaatti immoo wayita ilaaltu sadarkaa 105 jechuun sadarkaa guddaa fi sadarkaa jaallatamaadha. Sooressota yookaan dureessota addunyaa kanarra jiran keessaati sadarkaa 105 qabachuun waan guddaadha. Kana keessatti lammiileen Yuunaayitid Isteetsi yookaan Ameerikaa hedduminaan kan isaan argamanii toora 500 oltu jira. Toora kana keessatti lammiilee Ameerikaatti kan hedduminaan keessatti argamanii sadarkaa 243 kan qabate immoo Joan Rappers and Family kan jedhamudha. Sana keessatti inni maallaqa hedduu biliyoona 9.9 kan inni walitti kuufachuu danda'e. Bara kana immoo miliyoona doolaara Ameerikaa miliyoona 164 walitti qabachuudhaan caalmaa bara darbe hin qabne irraatiin akka gabaasa Bloomberg kana kan ifoomseeti jiru. Haa ta'uti egaa kun gabaasa dhuunfaa Bloomberg yoo ta'u dhaabbileewwan garaagaraa dhimma kanarratti hojjetanis gama isaaniitiin. Forbes fakkeenyaaf rejistrasaan baaseeti kan jiru amma sadarkaa jalqabaa kan inni kaafee jiru kan abbaa qabeenyaa Amazon biizoonidha sadarkaa jalqabaa irratti kan inni kaa'ee jiru. Kanaaf akkuma jalqaba kaasnee barruuleen adda addaa barruun akka Forbes faati jechuudha namoota dhimma kana wajjin qabatan irra jira isaan baasuudhaan kan inni beekamu amma walumaa galatti dureeyyiin yookiin ammoo tujjaaroonni addunyaa kana irra jireessi isaanii lammii Ameerikaati. Fakkeenyaaf sadarkaa jalqabaa irra jira lammaffaa fudhattee afuraffaa shanaffaa irra yoo fudhatte hundi isaanii lammii biyya Ameerikaati. Shantamaa kaastee gadi baatti toorawwan argaman immoo isaantu dhuunfateeti jiru. Irra jireessi isaanii Ameerikaa keessa akka ta'anidha. Brand Affleetidha sadarkaa sadaffaa irra kan isaan jiran lammii biyya Faransiiti. Isaan ammoo wantoota akka daldala uffataa irratti yookiin ammoo kaampaanii uffataa baay'eedha kan isaan beekamanii kan saba guddaa isaan kan itti horataniiti isaan jiranii. Doolaara Ameerikaa biliyoona 164 kan walitti qabataniiti kan isaan jiranii. Sadarkaa shanaffaa irrattis Laara Paak isiinis teekinooloojii wajjin walitti hidhata kan isaan qabanii doolaara biliyoona 126 qabataniiti kan isaan jiranii. Lammii biyya Ameerikaati baay'ee qabeenyi isaanii kun qabeenya kaampaanii wajjin wal qabatu baay'inni isaanii gama teekinooloojiitiinis ta'us fakkeenyaaf Amazon fudhachuu dandeenya. Amma Amazon akkuma maqaa isaa kaafnu eedha hamma zeddiitti waan dhabeen qabu jechuudhaan loogoon isaa sunis kan ibsu asin dura kaasnetti turre waan kana eedha hamma zeddiitti qabachuu jechuun waan guddaadha. Kaampaanii guddaa addunyaa kanaa wajjin walitti hidhata qabu. Kanaaf faayidaan gama teekinooloojiitiin jiru maal fakkaata jennee jidduu kanatti ilaaluun ni danda'ama. Kanarraa waan hubachuu dandeenyu biyya keenya keessatti fakkeenyaa fi fayyadama teekinooloojiidhaan kan wal qabatee hagam waan barattoonni teekinooloojii ta'anis haa ta'u barsiisonnis mootummaan gama teekinooloojiitiin humnaawwan jiranii faayidaa inni qabu nama dhuunfaarraa kaasee haga industirii biyyaa guddisuutti dinagdee biyyaa kaasuu keessatti dureessonni addunyaa kanaa teekinooloojiidhaan duroomanii sadarkaa kana ga'an waan baay'eedha kan isaan jiranii kana keessatti tajaajila feesbuukiitiin kan wal qabate egaa. Irra jireessi keenya fakkeenyaaf galii guddaa qaamoleen argataa jiran maddi galii guddaa isaanii teekinooloojiidha. Garuu teekinooloojiin biyya keenyaa kaampaaniin akka Google faati yoo ta'e malee kaampaaniiwwan isaan jalatti nuti fayyadamnu haa xiqqaatu malee isaan fakkeenyaaf miidiyaa piroopartii yoo fudhatte kaampaanii Amazon irratti gurguraman keessaa isaan tokko. Kaampaanii kana keessatti teekinooloojii gurguddaatu jira. Teekinooloojiin meeshaawwan elektirooniksii ammayyaa kanneen gara miidiyaatii wajjin walitti qaban kanneen gama saatalaayitiitiin walitti dhufeenya qaban guddaa hedduu horatanii harka isaaniitti galfatanii kan isaan jiranii sadarkaan isaan ittiin qabatanii jiranillee kanadha. Inni biraan immoo koompitara injiinaringii yoo fudhatte akkasumas investeroota garaagaraa yookiin bakki isaan investiitiin godhan baay'een isaanii kanaa wajjin walitti dhiyeenya qaba. Gama Afrikaatti yoo dhuftiin ammoo Aliko Dangotiin namni kun nama Naayijeriyaati. Naayijeriyaa keessaa akkuma jalqabate kaasne gama indaastiriitiin keessumaa tajaajila indaastiriitiin simmintoo adda addaa meeshaa adda addaa biyyoota Afrikaa garaagaraatti dhiyeessuudhaan galii guddaa kan inni horate dhiyeessa akkanaa kanarratti garuu biyya keenya keessatti irraa fayyadamuun biyyoota hiyyeeyyii keessa jiran indaastiriidhaan guddachuudhaaf isaan indaastirii bira darbanii
guddinni isaanii sadarkaa teekinooloojii gama sadarkaa ispeesii adda addaatti waan wal fagaatee jiruuf garaagarummaa kennallee akkasuma bal'ateeti kan inni jiru jechuudha. Kanaaf teekinooloojiin baay'ee murteessaa ta'uu isaa hubanna. Barattoonni injiinarii ta'anis kan teekinooloojiidhaan wal qabatanii gaba kanaatiin kan industirii keessa jiranii yeroo ammaa kana biyyi tokko akkasuma daldalaan dhuunfaallee addunyaa irratti beekamuuf dhiibbaa geessuudhaatii fi waan qabatan itti jabaatanii teekinooloojiiwwan kan itti fayyadamanii namoota dureessota ta'an fuuldura jiran qofa fayyaduu osoo hin taane gama dhuunfaa ofiitiinis fayyadamaa galii mataa ofii akka qabaatu taasisuun dirqama taati jechaa oduuf odeeffannoo keenya kanarraa akkasumaan golamnee nagaadhaan manneen osoo adda baanee Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya turtii nuti oduuf odeeffannoo keenya qinxeeffachuudhaan isinitti himaa turre kanneen kana fakkaatan turanii an Lalisaa Lamuun ture waa'illi koo Abboomaa Qaasoo gama ogummaa kaameraatiin ammoo Lammii Solomoon Dhufaana ture gama keenyaan nagaa isinitti dhaammanna yaada ergaa waan nu biraan goofitan 74 nu qaqqabsiisuu dandeessu qophiileen FIB kanneen biroon itti hufuu gama keenyaan nagaa isinitti dhaammanna nagaatti.